عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Obboleeyyan Islaamaa, za'aan tun za'aa qalbii teenyaaf chaarjii guutu jirrumi. Akkasumaami akka qalbiin teessan bakka laaqanaatti na duraan banne akka naa mirkaneessitaniin barbaada. Takbiirtaa maakii tana cabsitee gara kiyya deebiftuun akka na gammachiiftan. Allahu Akbar. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, dhaamsuma takkaan isinii fidee dhufe attamassuku bil Qur'aan jedha. Obboleeyyan Islaamaa, biyya teenya Qur'aanaan Rabbi nu haa guddisu. Qur'aanaan Rabbi nu haa jiraachisu. Dastuura keenya kabajamaa kana irratti fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, nuti warra Qur'aanul Kariim bareedaadha qabna. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa maal jedha? يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. يا ربي سبحانه وتعالى ol fuudha warra beekumsa qabanis. يرفع الله الذين آمنوا منكم، ummata muslimaa keessaa warreen amanan Rabbii sadarkaa isaanii Quraanaan ol kaasaa jee. Isaan keessaayis warreen beekumsa Quraanaa kana qaban akkaan qadrii isaanii ol fuudhaa jira. Obboleeyyan Islaamaa, wallaahi obboleeyyan kiyyooniin isinii dhaamu, Quraana kana guddinni biyya takkaa Quraanaanii, xiqqeenyaa fi kufinni biyya takkaatis Quraanaaniin isin hin jira. Obboleeyyan Islaamaa, kanaaf yoo Quraana kana keenya jennee qabannee guddifanne, abadan bakka guddaa ga'uurraa hamiinsi keenya hin jiru. Obboleeyyan Islaamaa, maaliif jennaan, Rasuulli keenya عليه أفضل الصلاة والسلام maal jaa hadiisa kabajamaa keessatti yeroo dubbatu? كما في الحديث الذي رواه الإمام الحاكم في صحيحه والطبراني في الكبير وابن أبي شيبة في المصنف من حديث أبي شريح الخزاعي رضي الله عنه قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال: ألستم تشهدون أن لا إله إلا الله وأني رسول الله؟ رسول ربي عليه الصلاة والسلام رب بيت tokko saabtichi bareedaan kun isinii kun ragaani baatanii miti, ragaa baatan hin taane, dhugaan gabbaramaa Rabbi malee akka hin jirre, an ergamaa Rabbii kan ta'e ragaan hin baatanii jeen. Ragaa baane jennaan, فقال: فإن هذا القرآن، bar Quraanni kun, obboleeyyan Islaamaa, qalbiin teessan naaf jirti, qalbiin teessan naaf jirti. فإن هذا القرآن، Quraanni kun jee, Quraannummaan har'a nuti banannee lafzi isaa baraanu kun سبب طرفه بيد الله جل جلاله في haada jee, funyoo takka haanni tokko xarafni isaa harka Rabbii jiru. وطرفه بأيديكم، xarafni isaa ammaas harka keessan jiru. فإن تمسكتموه، والله بالله yoo Qur'aana kana qabattan، لن تضلوا بعده ولن تهلكوا، isa booda narraa kamtaniis ni isin jannattan, wanni biraa takka ta isin jalliftuus hin jirtu, halaakni fedhe isinitti hin dhufu. Wallahi yoo Qur'aana kana qabatte, kallattumaan Rabbii keenya biraan nu ga'a subhaanahu wa ta'ala, jannata isaa keessa nu keessa. Qur'aana qabachuu jechuun, Imaam Mustaybiyyiin رحمة الله عليه رحمة واسعة، العمل به، waan inni itti isi ajajatti dalaydee irraa si dhorke irraa dhorkamuudhaatu Qur'aana qabachuu jaamaa jedhe aalimtichi rabbaaniin kun jettu. Kanaaf obboleeyyan kiyya Islaamaa, Qur'aana keessan jabeeffadha. Keessaafuu isin yaa qeerroo Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم, ni jirtanii, ni jirtanii, waan biraatiin hin shaakalamina. Amma yoo ijoollee teenyaa fi dargaggeessa keenya hunda laaltu, bakka Qur'aana isaa kuma qabu, waa hundaan waan biraatiin mashguula, busy ta'ee jira. Kan duniyaa isaatiin busy ta'a, waan cufaa gadi kadhalaadhaan friendiidhaan busy ta'utu jira. Obboleeyyan Islaamaa, isiin tun akka Qur'aana keessanirraa isin hin ta'ine akkam jettan? Hin taatu. Kanaaf obboleeyyan kiyya, warra Qur'aana qabate Rabbi nu haa taasisu. Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام hadiisa biraa keessatti, hadiisa Imaam Muslim odeesse, Ibni Hayyaan irraa yufi عليه من الله رضوان, Rasuulli Rabbii gaaf takka nu gorseetti xumura jecha isaa wanni dhaammate: فقال: أما بعد، ألا أيها الناس، yaa ilmaan namaa dhagaya, gurra keessan as qabadhaa. فإنما أنا بشر مثلكم، bara nama akka keessaniiti gaduu wanni ammoo Rasuul ergaa Rabbii jala dhuftee owwaatamuun dhugaadha. فإني تارك فيكم الثقلين. Riwaayaa biratti maa in tamassaktumuu lan tadillu ba'da. Waan yoo isii qabattan hin jallimneen isin keessa dhiisee deema jee Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam Quraana nu dhaammate, obboleeyyan Islaamaa. Nuti har'a Quraana kanaan wal beekuu hin qabnu, obboleeyyan. Quraana kana bar wallaahi yooniif isa qabanne goota dhiira dhugaa itti ta'an biyyi teenya itti guddanna. Wanni nuti jireenyi keenya wanni qaalee nuti immoo mataan keenya wanni nu rakishuuf Quraana keenya waan hojinee fi Quraana keenya fardeefu. Tana Amiir al-Mu'miniin Abi Hafs Umar ibn al-Khattab alayhi min Allah ridwaan maal jaa? "Innaa kunnaa azalla qawmin fa'azzana Allah bil Islaami." Nuti irra jalee namaa, ummata re'ee tiisu, ummata diinii keessa jiraatu, ummata re'ee tiisu turree jedhama dura. Fa'azzana Allah bil Islaam. Rabbiin amantii Islaaminaa tana fideeti nu guddisee jeeban. فمهما ابتغينا العزة بغير ما أنزل الله أذلنا الله. Karuma fedheen waa ta'u karaa Rabbiin nu guddise malee yoo guddina barbaanne abadan Rabbiin nu xiqqeessa irraa hameessu hin jiru. Warra Quraanaan guddate Rabbi sin haa taasisu. والله الذي لا إله غيره yoo isii tana irraa qabattan, saayinsii fi teknooloojiin jaattu amma fedhe haa guddattu, honga Quraanaa gonkuman hin dhaqqabne. Saayinsiin har'aan tana teknooloojiin jettan asiin ji'a jala deemte, Quraanni irraa olii dhufe, samii torban gubbaa dhufe. Kanaaf Quraana kana qabannee barachuudhaatu nurra jiraatu, obboleeyyan Islaamaa. Isaan ollee buluura qabna, warra isaan ollee bulu Rabbi nu haa taasisu. Yoo isaan isa kana qabanne kabajaan teenya, biitii teenya guddattee, waa takka biitii teenya guddattee, magaalaan teenya nu bareedu Quraana yoo qabanne. Qulfii bakkatti awwaalamte Rabbi isin wallaalchisan, obboleeyyan Islaamaa. Obboleeyyan kiyya Islaamaa, haasoo kiyya keessatti yoo niin dogoggore nafsiyyaa kiyyaaf sheektaan irraa yeroo qabuttame Rabbii kiyya irraa. وما توفيقي إلا بالله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.